keessaa dirqama kabajaa keessaniif ulfina keessaniifini gidduun dhufe nagaama sin gaafachuu malee haasaa dheeraalleen qabu dhugumaa otoo danda'amee sila halkanii guyyaallee si waliin haasa'e natti tola. Yoo ammoo haala as jiru hubattanii xiqqoo gara kanatti yaada kiyyaa deemsisuurra sila waan irratti xiyyeeffatamuu qabutti xiyyeeffachuutu narra jira waan ta'eef yeroo gabaabduu qofaa amma bireekii irra jirra. Waan daqiiqaa xiqqooti ishee matti fayyadamee nagaa sin gaafachuu barbaada. Baga jiraattanii dhaamsi sinii qabu dhaamsuma xiqqoo. Oromoon hojii walaa dorgomu, arrabaa waliin dorgomiin. Mataa gadi qabadhaa hojjedhaa. Mul'achuun homaa gatii hin qabu. Waraanni bilisummaa Oromoo waan barbaadu beeka. Gaaffii sabaati harkaa qaba. Waraanicha egaa kallattii baay'eetiin akkinni waraana hin taane ka godhu waan baay'ee jira. Namni yoo waa gochuu dadhabe, qabsoo kanatti gufuu ta'uu yoo baate, qabsootti gufuu ta'uu dhabuuni akka nama rasaasa tokko gumaacheetti hin ilaala'an. Kanaaf iyyuu buusii miti dubbiin keenya. Maallaqa funaanuu miti dubbiin keenya. Sirna dha ijaarrachuu feena. Kan boru hegeree Oromiyaa, ijoollee Oromoo, ijoollee keenyaaf biyya taatu mul'ata dha qabna. Mul'anni kun immoo akka qoosaatti galman ga'u gufuu baay'eetu dura jira. Gufuun kun immoo akka salphaatti hin ka'u wareegama guddaa dha gaafata. Kanaaf iyyuu Oromoon maallaqa qofaa irratti sammuunsaa qiyyaafatee yoo hojii hojjeta ta'e yeroo hedduu walitti bu'iinsa dhadhala. Ani gama koo yoo maallaqi haa hafuyyuu jechuutti hin jira. Isinummaan ijaarama. Looyerraa ijaaramu, ikonomistiin haa ijaaramu, warri injiineraas haa ijaaraman, jaarsi haa ijaaramu, dargaggeessi haa ijaaramu, jaartiin haa ijaaramu akkas jechuutti hin jira. Ijaarsa kana keessatti immoo walitti dhufee abbummaan qabaachuu fedha waraana bilisummaa Oromoo irraa. Silaa qaamaan bira jiraadhee wareegama lubbuu dhangala'uu dhiigaa cabuu lafee kafaluu hin danda'u dafqan dafqee argadhu irraa immoo yoo lilmee tokko illee bittii fi ta'ee ittiin gumaacha ka jettan yoo ta'e immoo iyyuu akka nun diignetti, akka nun xiqqeessinetti, akka wal nun nyaachifnetti sirnaaf tartiiba tolfanneerra sanaan nu gumaachaa. Yoo sanaan gumaachuu ka hin barbaanne taatan immoo dhaaba tolfadhaa. Woboo qofaa miti, haa baay'atu, rakkoon qabu. Sabni guddaan kun yoo dhaaba baay'ee qabaate mormiirraa hin qabu. Maqaa oboon garuu daldalamuun qabuuni ejjennaa makoo yeroo hundumaati. An kanaaf hin oduu gama diyaasporaa kana dhiise. Ergan oduu dhiisee hojii matti hin jira. Waraanni bilisummaa Oromoos hojii matti jira. Namni yoo walii galuu dadhabe akka walii galuu hin qabnetti walirraa fagaachuu osoo hin taane walii galuu dadhabuu keenya irratti walii gallee walii beeknee taa'uun ni danda'ama. Dhuguma iffartii guddaatti gootanii baay'eetti investi gootanii qophii kana qopheeffattanii yeroo dheeraa tonsi waliin ture natti tola. Garuu qophiima kanallee fashalsuuf, doomsuuf Oromoomti jiru kun akkitti walirratti hojjetanis immoo akkasuma hin arge. Ani carraa waan miidiyaa waan akkasii hordofuu sana hin qabu. Ani hojii makootti hin oola. Ammammoo erga as dhufee daqiiqaa lama sadii ennaan laalu waan akkasiifaatu deddeema. Ela yaa Oromoo, maallaqni miileenaan hojjennee argineetu bu'aasaas fafasaas temptation inni qabu sundumaa argineerra. Dubbiin maallaqa miti. Dubbiin qaanii gabrummaa bara dheeraa jala jirru jalaa bahuudha. Dubbiin bara waggaa shanii, kudhanii, digdama, soddoma, afurtama, shantamatti Oromoon eessa gahuu qabdii tarsiimoo tokko lafa kaa'achuudha. Bilisummaa arguu dandeenya ta'a, arguu dhiisuu dandeenya ta'a. Biyyi hin darbu, sabni hin darbu, dhaloonni hin darbu. Dhaloonni hin darbu ennaan jedhutti fufiinsa qaba, walitti ejjaadha. Nuti immoo yeroo tokko ni dabarra. Leegaasii akkamii keenyetu dabarra? Seenaa keessatti galmeen seenaa maqaa keenyaa akkam jedheetu qoraa? Isa kana haa ilaallu. Dhimma maallaqaa laaliina. Buusiin maallaqaa lilmee nuubitti yoo ta'e bu'aa qabdi. Achi keessatti isinis abbummaadha qabaattu. Kan kanarraa hafee waraanni bilisummaa Oromoo har'a 200 miti, 300 miti, 2000s, 3000s miti. Kuni buusii isin buustan qofaan socho'uu akka hin dandeenye beektu. Buusiin isin buuftan suni abbummaa akka qabaattaniif qofa. Waraanni bilisummaa Oromoo bajannisaa guyyaatti miiliyoonaanidha socho'a.
beektu lakkoofsa isaa. Kun hundi rasaasadha dhukaasa. Hin nyaata, hin uffata, hin hidhata. Kanaaf iyyuu dubbiin maallaqa silaa otoo taate, maallaquma walitti qabachuu osoo taate, kara deemaa hundumaayyuu gabbaruun hin danda'a. Dubbiin maallaqa walitti qabachuu miti. Kanaaf tokkitti daandii kaayyanneerra. Daandii sanarra deema wal tokkoomsa. Daandii sana dura immoo dhaabbachuu barbaaddu yoo ta'e, diinnuun dura jira rakkoon qabu. Wal hubannee ijaaramee waan biraa karaa kanarra Oromooni gaaffin ishee galma gahuu danda'a jettan itti amantan hojjedha. Waan baay'ee argeera. Dhaqaarraa hirmaadhaa jedhamee kan achii booddee garuu buusii immoo karaa keenya fidaa. Waraanni bilisummaa Oromoo karaa isa baasuu danda'oo tolchate karaan biraa hannisummaaf barbaachise. Hanna sana nurraa dhiisa. Of danda'a. Yoo kamaraate jiraate wal ta'a maraatuu keessan hidhadha Oromoo. Yoo rakkate jiraate wal ta'a. Buusaa gonofaa qaba. Aadaa qaba Oromooni. Oromoon beela'ee naman kadhatu wal gargaara. An kanaa achi gaachana sabaa ka ta'e kana silaa namni yoo maqaa isaa dhaga'u akka barbaadetti waan barbaade huccuu ofii yoo ofirraa baasee kenna waan ta'eef ishee sana jala dahattanii waa gochuun gaarii miti. Namni mana kana keessa jiru hedduun isaa nin beeka. Committed. Warra of kennee olola hedduu dandahee wal harcaasuu mannaa walit dhufnee waliin taanee tokko taanee waliin dhaabbannee qaanii gabrummaa addunyaa kanarratti hiriyyaan qabne sabni guddaan kun warri na gabroomsee lakkoobsaan nun caalu, dinagdeen nun caalu, baay'ina uummataa nun caalu, baay'ina daangaa bal'ina lafaa nun caalu, wiizdamiitiin nun caalu. Waan fedhe ta'eyyuu carraa barnootaa yoo dhabe Oromoon naachuraal wiizdamii qaba jechuudha. Kana hunda keessa dabartaniitu, olola meeqa keessa dabartaniitu asitti walitti qabamtanii jaarmiyaa ABO utubuutti jirtani. Namni hedduun ABO'n beeknu jedha. ABO'nis WBO'nis numaa jechuutti jirra malee maqaa haaraa miti kun. ABO'n jaarmiyaa siyaasaati. Jaarmiyaa siyaasaa hawaasummaa, dinagdee, dippiloomaasii waraanaan galma ga'uuf hojjetu. Sana keessaa sheerii guddaa ka qabu lafeetti cabee dhiigatti dhangala'ee lubbuutti dhabee ka sheerii guddaa taphatee galmaan ga'uuf hojjetu WBO. Kanaaf iyyuu WBO'n kontiroolii ABO irratti dhaqabaate ABO ta'e malee wanti jijjiirame tokko iyyuu hin jiru. ABO'n beekonnaa jettu WBO'n beekuu jechuu waan biraa tokko iyyuu hin qabu. WBO'n beekta yoo ta'e immoo akka inni ta'uu danda'utu naan galuu jechuu. Poolitikoo miilitarii komaandii iddoo tokkotti dacha'ee karoora baafatee har'a eessa oola, boru eessatti socho'aa, waggaa 5, 10, 20, 30tti immoo Oromoo garamitti geessaa jedhee dhaaba hojjetaa jirudha. Mul'ata dhaqamna. Mul'anni kun kan inni galma ga'uu danda'u istiraateejii yookaan tarsiimoo hedduutu jira. Kanaaf dhiisaa waliin harcaasiina. Namni baay'ee odeessaama ture waggaa 3, 4, 5 dura sinuma odeessa. Wanti inni odeessaa ture ennaa waggaa 1 darbu, ennaa waggaa 2 darbu, ennaa waggaa 3 darbu gaaffa question godha, measure godha. Lafa irratti nama hojjetu barbaada. Oromoo rakkoo Oromoo teessee Oromootti himaa yoo oolte homaa gatii hin qabu. Balbala namaa rurrukuti. Deemi waa barbaadi. Gara deemetti miilli taa'u si laaftuu homaa gatii hin qabu. Miilli deemu garuu waa dhala wayitti bahaa jechuu balbala namaa rurrukuta. Piroofeesar Mahammad dhiyooma kan inni hawaasa dhagahe gaaffii Oromoo jennee Oromoon rakkoo qabdi jennee biyyoota adda addaatti deemnee waraqaa barreeffannee galfannee waraqaan keenya dubbifamuu diddee shelfiin taatee achitti dhukkee tu irra qubataa jedhe. Dhugaa namni nun dubbisu ture. Akka Oromoo akka WBO'tti dhiisiiti akka Oromoottuu sabni guddaani lakkoofsisaa hammana ga'uu fi lafa dachee hammana bal'attu qabdu suni akka sabaattuu hin beekamtu. Har'aa wanti tikseelooniiti homaatti hin baatu, ijoolleedha waliin galtu, waliin hin deemtu, waliin hin dhaabbattu, siyaasa iyyuu hin beektu, fuuldureen ishee maal akka ta'e hin beektu ka jedhametu addunyaa kana dubbachiisuu jira jechuudha. Kanaaf lafarratti waan hojjetamu raashinaalii logically and reasonably measure godhaati, judge nu godha. An kanaachi ebeluun akkas godhe, ebeluun akkas ta'e, akkas nu godhe, akkasitti akkas nu godhe sanaa miti. Kanaafu yeroo fixadheen jiraa dhiifa manaa godhaa, tonguddoo isinitti haasa'e natti tolaa deebi'uuf hin jira waan ta'eef
waan birriitiin osoo hin taane waan tarsiimootii yaada. Wanti amma deemaa jiru kanaa sanaa siniin jechuun barbaadu. Itiksiisaas miti waan ta'eef. Garuu chaalenjiin guddoon fuuldura keenya jira quba qabaadhaa. Kanaaf waan tarsiimoo irratti Oromoo maalitti bahuuf deemti? Akkam ta'uu qabna? Wallaalaa keenyas beekaa keenyas akkamittiin qabannee fuulduratti socho'uu dandeenya? Baabura tokkotti akkamitti deebinee wal qabannee isteeshinii isa xumuraa irratti haga buunutti wal dandeenye deemnaatti deema jechuudha. Abaaboo boon beeku hoogganisaa abaluu hoogganisaa abaluu miti. Akkas miti dubbichi. Yookaan 2000 akkasii 2000 akkasii korri sabaa akkas godhe miti. We are an independent organization amma. Kan fudhachuu danda'utu isinitti jira. Dhaabni nu hoogganu kan biraa namni nu hoogganu kan biraa jiru. Dirree irraati hoogganu. Dirree irraa hoogganuu nuun barbaannu hoogganse nuun barsiistanii qabsoo nuun barsiistanii kan jedhus jira. Waggaa 50 darbe dhiiroo waraana 50 garuu qabaachuu hin dandeenye Oromoo. Kanas ilaala yoo sammuu qabdu ta'e. Waggaa 50 darbe kana hundumaa keessatti waraana bilisummaa Oromoo Oromiyaa guutuu keessatti diina waliin kiiloomeetira 1-2 irratti taa'ee leenjisee hidhachiisee lolchiisee mandara keessa taa'ee lole in history of this world riphee lola akkasiitu jiraatee hin beeku. Takkaamayyuu hin jiraanne jechuudha. Kanaan dura immoo gammoojjii fagoo lafa waraabessii fi allaattiin foon keenya sooratte Oromoonu jiraachuu keenya quba hin qabne keessatti wareegama kaffalleerra. Waraana xiqqoo taane waraana 500 horachuu hin dandeenye abaa'oon barasaa guutuu keessatti. Kuni har'a yeroo ta'u it's not a miracle. Hojjetametu jijjiirame. Hojii sanatti waa gumaacha dhagaatti hin darbatiina. Yoommuu waa gumaachuu hin dandeessan ta'e callisaa dhiisaa sunuu gumaacha. Fayyaanaa ta'aa dhiifamaa teenshinii hedduu jira. Hojii hedduu jira. Ni hubattu hedhee yaadaa. Egaa milkaaha injifannoo. Dhugaa dubbachuu fi jaalmarqoo of jiraadhu fayyaaluu ta'ii bakka jirtanittis milkaa waanta ati dhaamte ija qabdii Oromoon gaa kanuma jabeeffatu alaamtuu keessaa gabba'ee waan kana nu dubbise isattaan immoo yoo har'a dandeenye yoo har'a dandeenye immoo jaalattafes yeroo biraa dhiyeessuu yaala. Ammaaf gara waan sanatti deebi'aa jiru amma akkuma jiru dhimma keenyatti hafumnu. Obsumaanis immoo eeggannu isiniin jenna. Kanuma jira itti nuufuu fi Zalaalam gumaacha keenyatti fufna. Dhugaa dubbachuudhaaf gaha. Kana ol waan jedhu qabu jechuu barbaade. Ani fayyaa ta'e jaal jireenya yoo waan atis waan jirtu qabaatte jedhiiti. Booba akka deebitutti jiraate nu deebi'o kan dhufaan ture. Ittuma fufuu keessantu gaariin natti fakkaata. Namoonni harka babaasan jiru sanatti deebi'aa tarii maayikii banuu rakkatu. Namoonni warri kohosti taatan irraa babbanaa yoo maqaa isaanii dhooftani. Akka kanaan ittuun fufa qobaa qobaatti itti fuftu yoo taate qobaa qobaatti godhadha. Yoo immoo bakka tokkottis ta'e akkasii. Anis xiqqoo achi baheen deebi'aa maaneji godhadha. Fayyaa ta'a dhufaadha. Okay, garuma lachan iyyuu ni jiru. Garuma gara mana garaagaraatti itti fufamee jira. As keessa nama 535 jira. Gara sanas akkasumas jira.